Yaa namni qalbiin jiine of malee waa nama miine, utuu labbii sitti hin dhiine toobadhu siif araarama. Dureessa namaati jechaan nama ilaahii gabbaree bilaasha umriin fitina hin jiru karaa san malee. Haqqullaahi ala. Akkamitti Rabbi gabbarra? Jawaab: Kamaa amarana Allah. Akka Rabbiin keenya nu ajajetti. Wa rasuuluhu, akka ergamaan isaa nu ajajetti Rabbiin gabbarra. Ragaan kanaa maa inni yoo jedhan, aayata fidatee: Qaala Allahu ta'aala, Rabbiin ol aane jedhe: Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra iimaanaan wassafamtan, iimaanaan himamtan, axiicu Allaaha, Rabbi tole jedhaa, wa axiicu rasuula, rasuulallee tole jedhaa, walaa tubxiluu a'maalakum, dalagaalee keessan hin balleessinaa, walaa tubxiluu, hin balleessinaa, a'maalakum, dalagaalee keessan. Dalagaan maaliin baddi? Rabbiin tole jechuu dhabuun baddi. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam tole jechuu dhabuun baddi. Karaa Rasuulli jedhee fi karaa Rabbiin jedheen malee yoo dhufani dalagaan hin baddi, kanaaf isii fidate. Waqaala sallallahu alaihi wasallam, ammas ragaan jecha Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam, Rasuulli Rabbii akkana jedhan: Man amila amalan, man amila, namni dalage, amalan, dalagaa wahii, ayya amalin kaan, dalagama feete haa taatu, dalagaa ibaadaa jechu, laysa alayhi amrunaa, ka waan san irratti ajajni keenya hin jirre, ka nu ittin ajajin jechuudha. Fahuwa, dalagichi suni, raddun ay marduudun, deeffamaadha, alayhi, abbaa isaa irratti. Fahuwa marduudun alayhi, fahuwa raddun ay marduudun alayhi, dalagaan sun abbicha irratti deeffamaadha. Abbaan kitaabichaa gabaabinummaan maaliin fassare? Ay ghayru maqbuulin, qeebalamaa miti jechuudha karaa gabaabaa. Isarratti deeffamaadha jechuun muraanni isaa maa inni? Qeebalamaa miti, qeebaltii hin qabu jechuudha. Rawaahu Muslimun, hadiisa kana Muslimtu odeesse, da'iifaa miti, sahiiha jechuudha.